السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن هر دفتوتين بك جرت مرتي بغنا غاك ابدا سنين جتا هرنا كتاب او سيني قبر دي كتاب نكون مال جدا كميتي وان تكو وسو اتي يادين برترو دندي توان جدا مراكه كتاب نكون مقالسا فن لا مبالاه جدا افان عربي تين جچو اني جلقبا كم بريفم افان انجليفاتين بريفامي كايم نمني بريس امو كتاب كنا مقالسا مارك مينسون جدا كتابة كان يروب الرئيس إني سيناء وهي التكيسة كان نمطو كوكاية جير جلقابة إسامة تدوري ما جير مارك مينسون ما جير كتابة كان الرتي كل ما زاد غباء الشخص زادت سعادته جاتي كل ما جاتيو لا المنواء يوه قوما إساء بايئتي قمتشون إساهم بايئتي جير يعني نمني هقم قواتي من جذباتي قمتشو قبل جتشو نمني إر جذبا رقمتشوك أم جتشو الدنيا كان الرتي كيف أنا ما أدري أكل ما تخلص نمني جذبان قمتشوك كان أكس كتابة كان متدرين سامجر كل ما زاد غباء الشخص زادت إيش سعادته. طيب لما فما جاء كل ما زاد إدراك الشخص قلت سعادته قمتشون نما أكما إني وان سموني سابيك هاته وكام نما سموك أبو ته نما وابرت ته نما بيك هاته را كافة سنرى نمن يكون قمتشون سابدا أكمتي وانو كنته دنداج أكتي تو سببني أتين وانتو قدلقوف اتياد دي وان دليدوف اتجن كامتي وانسن صداتي يوكان هنكوفا يوكان هنكوفو يوكان أمو وانسن هندلق مو هندلقو جتي وان صداتوف صدا وان كناوان قبدوف قمتشون سهركا بدي جر جتو قمتشون تري قمتشون قبدو أكوم أتي قاف صداتو جل قبدر را قمتشون سهركا بدي جتو كان جتي إسا وان كان الرتير كتي كتاب كان وان إني بريسيف كتابة كانوا جباب سي الرأسين يدوب بدأ الجين تراسين ينجل جيتش بكا نمني أكو مجزبات إين قمتشون سابا يتوي تجيلو كان أكا نمني وان توكو إرى اتجين كامو إيسو كما نمني وان توكو اتجين كامو إيسو جل كبدر قمتشون كي باي أتادي مجتشولا إني كان برباد جزبا هاتان وسنتاني إني قمتشو كينا قمتشون وتجروك إنك يسات أرقم سيسوف وان تكو اتجين كامني برد برسول أبو إرن كاياتي وانسان وان تكو جروك إنك يسات ستروف تانان إرى ترتي وانسان برد تروف اتجين كامو الأبو وانسان أرقيتهم هاقد إبدأ وانسان إغاسي إرى ترتي جروك أوفو ساني معنى نساجة جوب كتاب نكوني كان قرو جلقبا كتابة كان هو يتألالو جتشوت إساء كانت تركد كتابة كان الرتي وان إني جروكون ما تدري نسان أغلان جور أصلا ناقلان جر من مثلا أكو سجر هاي ركون قبل تفوفيلا على إنجرجر وجه كتابة جل كابا إسار رأيت مرتيسن كيس سهناني جدوا يتجدت كتابة كان وني سابق ودندت يادة نما برئيس كان مارك لينسونين كون وان كانوا يتبرئسو بلاش أكن على فهك أي تيم توان كان فجر سهنانا ما وهي فيده دفء نمني كوني مكان إسا تشارلز بوكاوسكي إني كتابة برئيسة نمني سون كتابة وكا ولا لو برئيس ولا لون بكمة ولا لو ويتبرئس كان اني نما جرو اشاكي ستي اكرون فاتي نما جمتشو قبومتي لو كان نما فاشل نما فاشل نيتشو نما فايده انكم بو انكم نما فايده انكم دلغا نسا لغو سكروا ولا لو برئس فيني دوليه فايده تكون قبيتشو متى ساعات اللي فايده انكم ومتى اللي فايده انكم نما كان فكي غدته في الكتاب اسا كان كيستي اكمت نم يكون سينا اسا غباب دو في ده اكمن نم يكون بك قد غفو دنده بو انكم نبيتني أما بك كانت أنسيلة لم تجمعكم كتابة كان ويتبرئس هربا كيس جرا ما إني ما فايدان كمن في ديس هنا إنسان متيمف ما إنت أي متفايدان كان متي ما الفائدة ما إيش أنا ما كرا جرا نم نك كيال مسكين هدو جرا كتابة كان بيت كرا جرا إيش بو أنا سامع إيش نم فايدان كمن في دي ما الجرا نم يكون جرو إساق ستي بك هدو ديمة وأم برئس سن نم تكنين على لا نا برينت ناقول آيو كان طبعا وان كان حواس الرتي دبر ساجر هنتو جراني عرياني كل نام انقلع ديم فايدان قبضو كتاب نكي فايدان قبض جراني بك مراين ديم ان عريام بك مرتي فاشل ويتفشل مكان اما اني ويتاب نمني اسا مورالي توك ايه ياد اسا حملي اسا توكو كان اني لك ايه ديمي لوك سكر خلاص فايدان قبض فود ايه من برس انكينا هنتو جراني بك اسا ديبي بك فشل ما اسا ديبي ومتك فايدان قبض قاف كاني مال قول انم تتشانكم ديمي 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 اقسم فشلايا وسو ديم يفرى اماني جتشو فاشلة كتي اني نما فايدان كب خلاص اماني جريش فودد اني نما فاشلة اني فايدان كب بو ان كب وجد ايه اف امان سيسي يفرى تاني ايغسي امو ام برئيسي ولو لو اكنو من فاشلو ما اسا كيستو ولو لو برئيسي كيه
kololo barrese kitaba hik barrese kahe inne mo hoji kaba kadun fat hoji sanarayu mindan in argatu wajibi miti ege si kitaba kana fude nama print gudu company print gudani tiken kitaba barrese jira hoda please na tabba faida kiyele percenti duwa tuka tokolle mantani haguma dikishu san lakinna yokan faida male yutabba aishi namarat hawasa ratu bu amale garanya tenam nanti chukun garanya tena company fudani ra si tabana بارسنتي دوا توكاتوك يعني صفر تحت صفر واحد دوا جلت توكو جيتشو فايداني نيكب اكون قبو سيغو نجراني طبعني حواسد دبرساني ونسون هدو بكا يعني بك بيه مراكي ست فورتام ارغتي نم نكون هين نجح قافسن بكمتي ارغتي جيتشو ان نم بكامامتي نم توكو اسم بيكو فاشلان اسا بيكن غرو كتابة سبب كتابة ساني ولو انك هاي ساني بوا ارغم سيسي نم نهدو جيتشو كتابة سن akka qaldiitti yookaan akka qallaalitti naajiha ta'e jechuu. Egas yeroo duunamtichi kun qabrii kiyyarratti hin mokkorin kan jedhu barreessaa qabrii kiyyarratti kaayaa jedhe. Isuma jedhe namtichuma kanattu Charles Kuyukuskiin kuni inni maal jedhe aana du'eemi ega du'e qabrii kiyya kanarratti hin mokkorin kan jedhamu barreeffama barreessaa kaayaa jedhe. Hayyee jedhanii. Kan barreessanii fi qabrii isaarratti hin mokkorin ka jedhu. Xayyib namtichi amma kitaaba an qara'e kana maqaan isaa Mark Minsoniin kun maal jedhe namtichi kun jecha kana barreessu hin mokkorin ka jedhu maalirratti hirkateeti jecha kana wayitee inni jedhu atiin faashilummaa kee amantee dhiisuu wayyaa hin mokkorin nama taha jettee hin mokkorin jedha nama ajaa'ibaa ta'an najjahaa faayidaa qaba jettee hin mokkorin jedha. Keef shuu faayidaa xayyib. Ani yoo mukarin maayin bu'aan kiyare amma koruu qaba. Ta'ee bannaajisa ta'uu barbaada. Nama faayidaa ta'uu qabu laazim faayidaa fiitiya. Nama faayidaa godhuu dhabus mataa kiyya fayyaduu barbaada. Ta'ee keef hin mukarin leesha mukarin jedha. Kuni amma yaada kiyya. Ani amma ka yaada kiyyatti namtichi kun kitaaba kana ammallee lallaaqot jira jedhe. Meeqoo if qabii hin aan hin beekan ma hin aara. Ani waan akkanaa kun na aarsa. Kitaabni akkanaa akkana na aarsa hin cufa. Kifee darbas baala keessa buusu. Faayidaan qabu kitaabni kun. Indoom ati faashila ta'e amanii. Hin mokkorin naan jedhaa jira. Kitaabni kanaa kun faayidaa qaba an qabu. Ta'ee kam gochuu qabaree ani ammallee itti fufii ilaali. Hin jarjarin. Jechi isaa kun maal irratti hirkateeti? Hin mokkorin ka jedhu namtichaa kana jecha isaa fuudhee ati mataa keetiin if hin dhukkubsini. Fakkeenyaaf namtichaan tokko ayyirii kana yaabbatee ayyirii wayita deemu samii irra hin sodaate. Hin kufa. Ayyiriin kun naan kufa jedhee sodaachuu jalqabe. Ayyirii kana keessa taa'ee sodaachuu eegee jalqabe booda ammallee aniin. Sodaan kiyya kun ajjeesuu danda'a jedhee ammallee sodaa biraa sodaachuu jalqabe. Yaani inni ayyiriin kun naan kufa jedhee ayyirii kanarraa sodaata deebi'ee sodaan isaa kun wayita isa cinqee onneen hargufatuu jalqabde bakka sodaan kiyyayyuu kun na ajjeesu jira jedhee cinqamu jalqabe. Yaani sodaarraan sodaa biraaf itti dabala jechuudha. Maal ta'e reeki fiilli tokko keessatti ifiidha. Mataan isaa kun as keessatti ani kufuu jira kufuu ayyirii kun na kuffisa jedhee sodaataa jira deebi'ee ammallee inni mataan isaatu sodaa inni sodaataa jiru kanarraa sodaataa jira. Maal ta'ee kun mazooraa keessa seenaa jechuudha. Mazooraa sodaa hin dhumanne keessa seenaa. Kana keessaa bahuuf ati maal gochuu qabdere waan kana itti yaaduu dhabuudha. Bakka kana amma namtichi inni waan faayidaa irraa dubbate itti cinqamuu dhabuudha. Waan kana ittiin cinqamin itti yaadin dhiisi. Amanuu qabda. Waan san amantee fudhattee irra taruu qabdaadha amma dubbiin. Bakka kanatti atiin dandeettee mashaakila kee jiruu kee keessatti kan si qunnamu. Rakkoo si qunnamu mara amantee fudhachuu qabda. Ati yoo hir'ina qabaatte hir'ina sanitti amantee itti fufuu qabdaadha. Amma namni sooshaal miidiyaa kanarratti hedduun namaa kan mul'isu gargaarummaa isaa yookaan jiruu isaa waan gaarii qofa mul'isa malee jiruu isaa kaan waan rakkoo isaa keessa jiru hin mul'isu. Ati ammoo gammachuu isaanii qofa laaltee jiruu keetirratti midaaluun hin ta'u. Akka isaanii ta'uu qaba. Ani gammachuu qabaachuu qaba. Anillee akka isaanii miliyoonera ta'uu qaba. Anillee habtaamii ta'uu qaba jettee itti cinqamuu osoo hin taane. Noormaalii taatee atiin hin danda'a hin godhaa waan rakkoo qabu kana itti amanee fudhadhee karaa laafaadhaan waan barbaadisan isteebbiin suuta irra gahuudha. Kana amma bakkeen inni jedhu kana. Jechi isaa maal jedhu atiin jiruu kee kana itti fuftee waan tokko bira gahuuf silbiyaa keessa kee keessa jiru kan keessa cinqu kana waan sammuu kee mazooraa ati keessa sun jirtu kana keessaa bahu waan san itti amantee fudhattee eegas ammoo waan si malu. Gammachuu kee akka hin balleessinetti itti fufuudha. Waan san hojjechuudha. Ati ni hojjetaa jirtaa jiruu kee keessatti hojii qabdaa.
fakkeenyaaf osuma hojjetu jiruu kana keessa rakkoon si mudate makiinaan si jalaa dhahamte makiinaa kee namni biraa dhufeetti buuse makiinaan tun akka hin sirroonetti daaraa taate jechuudha. Ati makiinaa keessa hin jirtu kam laaluu qabdare ati gara gaarummaa laaltee gara badaa dhiiste. Dhugaadha makiinaan kun nakiyyaa na jalaa miidhamte birrii guddaatti baasee sirreessuu qaba yoo namtichi sun hin argamin yookaan inshuraansii faan qabu namtichi sun yookaan ani inshuraansii qabu ani kafalee waan kana dalaguun dirqama narra jiru. Fudhachuu qaba waan kana amanuu qaba. Waan ani garam laalame alhamdulillah tiyaan bahee jira. Ani makiinaa keessa hin jiru jedhee gara gaarii yaaduu qaba malee gara badaa fudhee makiinaan tun maaliif na jalaa dhahamti jedhee balaa buusee cinqamee akkamitti birrii kana fide jedhee cinqamee lakki. Atiin yoo cinqamte hagaaftee furmaatan argattu. Yoo cinqamte cinqamte taanaan furmaatan argattu. Cinqamuun kee mataan isaatu cinqaa biraa isinitti fida. Ani maa cinqama jettee ganaa cinqamta ka biraa. Kana keessaa ba'uuf atiin irra taruu qabda waan kana irra tartee waan sirraa'uu qabdu dalaguudha. Itti amantee muu atiin makiinaa keenya jalaa tabalaashee dangalchu akka jettee jiruu kee ooftee dhiisuu miti makiinaa. Laa waa'ee makiinaa sodaachuu waan kana beektee makiinaa argame bitee wanni ta'e argame. Dhayitee sirreessu maaliif makiinaa malee wayii deemtaate akkasitti jiruu kee oofu qabda malee waan mararratti cinqamtee waan tokko qabattee bira taa'uun yeroo si jala ajjeessa. Yeroo kee si jala ajjeessa. Dirqama atiin itti fufuuf yeroo kee itti fayyadamuuf waan san kasi cinqu san bira tarteeti. Sigale akkasanii kanaaf kitaabni kun waliigala dubbii ani dhumarratti wayita inni akkas jedhe wanni inni jedhu kun naa galaa deema. Jechi isaa kun naa seenaa deema. Dhugaa isaati namni yoo kafiisaati. Gara badaa qofa fudhatee itti cinqamee aniin akkas ta'uu qaba. Atiin yoo injifachuu barbaade bakka tokko ga'uuf normaalii taatee hin geetta. Osoo cinqamin hin geetta. Najjaatee bakka tokko ga'uuf cinqaa malee muu dirqama ofirra kaa'u miti. Waan kana dirqama gochuu qaba jettee yoo kagootu taate sodaa of keessa uumte. Maaliifi sodaan kun bakka sana gahuu si dhoguu danda'a. Yoo atiin ammoo sodaa malee waan sana hin gaha jettee normaalii taatee itti amantee waan kana suutaan itti gaha jettee. Rakkoo dhufu maraa itti amantee maaliif ati waan tokko hin dalga yoo jette parsantii 190 kasaaruu dandeetta. Parsantii 110 qofa ati argattu. 10 qabatteeti kan ati deemu qabdu. 10 mokkorteeti. 90 hin kasaara jettee itti amanuu qabda. 90 kana amanuu qabda. 90 kana yoon amaliin 100 itti ga'uu qaba yoo ka jettu taate hin geettu abadan. 90 kasaara 10 hin argadha jettee akkasitti parsantii kanaan yoo ka deemtu taate hin geetta bakka barbaadde. Sodaa malee jechuun yoo atiin ka sodaattee bakka san hin gaha jettee 90 kanallee sodaa isaa dabaltee walirratti 130 walitti fittee dabalte taate siidhumatti kana beeki. Kanaaf jechi isaa kun waliigala kullumaa lahu qiimatun fil hayaati taqallub calaa as-salbii al-musaahiba lahu. Jechi isaa kana dhumarratti kan inni jedhe isin akka yaada keessanitti naa ibsa koomintii jalatti. Wanni kun kitaabni kun amma wayitaa jedhu waan kana dubbatu sirriidha wanni kun. Namni yoo irra waan tokko irra cinqamuu dhabee waan san irra kaa'achuu dhabe itti fufa. Keessattuu ijoolleen shamaraa shamarri amma tokko namatti mul'achuun feetu yoo fuula hin tolfatiin maal ifitti hin amantu keessisii ati isiin sodaatti yoo namni na arge aybii kiyyaa na cabsa ni kufa jetteeti. Kanarraa sodaan kana amma kunu sodaan kanarraa eegale ati yoo katti amantee keessa kee akkuma jiru kanatti akkuma jirtu kan akkuma rabbi si uume kanatti yoo kanamaa wal arguu hin dandeenye taate. Rakkoo guddaa keessa jirti. Mushkilaa kabiir haadha. Kuni rakkoo guddaadha. Itti amantee waan kana ani bareedduu jettee itti amantee namaa walitti keessa kee normaalii taatee akka dandeete nama wajjin haasofituuf. Maaliif ati achitti illee yoo harkaa baqe wanni kun ganaa cinqamte shintibeetta fiida. Namni dheebaa dina arge jettee cinqamte. Ati namaa waliin haasofuu hin dandeettu. Kastaanaan nama wajjin teettee fokkos taatee nama wajjin yaada kennuu hin dandeettu. Yaanni kee gara biraa jira keessaan ati mashaakila qabda. Keessi kee rakkoo qaba. Keessi kee ifitti amantummaan qabu nama waliin taa'uu hin dandeettu. Kanaaf ati waan jiru qaama keetirraa akka uumamterraa jijjiirtee namni akkasitti amanuu qaba jettee amansiisuu hin dirqama sirra jiruu miti. Ati ka fudhattu yaada keessan akkuma jirtu sanitti itti gammaddee itti amantee akkuma jirtu sanitti namatti mul'achuudha. Jechi kun sirrii moo sirrii miti? Naaf koomintii jedhannaa barreessaa yaada keenyaaf ibsaa isiniin jedha. Galatoomaa viidiyoo kan akkanaa ammaachi tokko tokko. Bareechisnee waan akka jijjiirama jiruu keenya keessatti kan argamsiisu kan nu barbaachisu maal fa'aadha isteebbii tokko tokkoon gabaabsee kitaaba babbareedaa isin ilaale asirratti isiniif dabarsuuf deema galatoomaa na hordofuu keessaniif chaanalii keenya kana nu guddisuu hin dagatinaa.